Baankiin Daldalaa Itoophiyaa keessatti dhaabbata faayinaansii hundarra jaalatamaa fi filatamaa jalqabaa ta'ee filatamuusaa Biraand Afrikaan ifoomse. Dhaabbatichi pirezidaantii Baankii Daldalaa Itoophiyaa Abbee Saanotiif xalayaa ragaa baga gammaddanii ergeera. Baankiin Daldalaa Itoophiyaa biyyattii keessatti dhaabbata tajaajila faayinaansiin hundarra jaalatamaa yookaan Most Admired Financial Services Brand ta'ee filatamuusaa Biraand Afrikaan beeksiseera. Sirni badhaasa waggaa Africa's Best Brands galma Koomishinii Diinagdee Afrikaa ECA Finfinneetti argamutti gaggeeffameera. Ergaa baga gammaddanii kana pirezidaantii Baankii Daldalaa Itoophiyaa bakka bu'uun Daayirektarri Corporate Communication Baankii keenya Obbo Alsina Asaffaa fuudhaniiru. Qorannoo kana kan geggeesse Biraand Afrikaan tajaajila barruu Afrikaa Biizinasii fi Koomishinii Diinagdee Afrikaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii waliin qindoomuun yoo ta'u, biyyoota Afrikaa 30 keessatti uummataa fi sochii diinagdee ardittii harka 80 ol kan haguuge ta'uun ibsameera. Ragaa ifaa ji'oopooliin walitti qabame irratti hundaa'uun biraandonni 5,900 ol qoranicha keessatti hammatamaniiru. Bu'aa qoranichaa irratti hundaa'uun Baankiin Daldalaa Itoophiyaa fudhatamummaa dandeettii cimaa fayyadamtoota biratti qabu, amanamummaa uummataa fi hooggantummaan faayinaansii inni qabu badhaasa kanaaf akka isa geessise ibsameera. Biraand Afrikaan bara 2010 akka lakkoofsa Awurooppaatti dandeettii dorgommii Afrikaa guddisuuf kan hundeeffamedha. Biraand Afrikaan bara 2010 akka lakkoofsa Awurooppaatti dandeettii dorgommii Afrikaa guddisuuf kan hundeeffamedha. Dhaabbanni kun seektaroota garaagaraa keessatti badhaasa wal fakkaataa Africa's Best Brands kennuudhaan muuxannoo waggaa 16 horateera. Pirezidaantii fi miseensonni manaajimentii Baankii Daldalaa Itoophiyaa bu'aa argame kanaan kabajamtoota maamiltoota keenyaa fi guutuu uummata Itoophiyaatiif ergaa baga waliin gammannee dabarsaniiru.